راديو سغلي ولبما اورميات راديو سغلي ولبما اورميا كرامر سريتي اندبندنت اورميا دوت اورك توربايت يورلو مكانيسني في از اما جركب راديو سغلي ولبما اورميا اكيكاب سو كان سبورو موبيليساب يورمو ولب سن ديموكراسي فقام بلو دي بيسني غير ابو غدمو ديغر اكيكاب سو كان بغلي سو في سوجت برمدوما نورمو دف ايغاب لافي المان اورمو اوغو ماجدي امان اغي فتو تاساس وري غما قالي كناف ككاسو قراق كون راديو سغلي ولبما اورمو amajji kudashan barakuma lama kudaja bakkaran aggeffacha jirtan undatti nagaan kenya sinaqaqqab aggeffatoota kenya jaallatamo akkam jirtu qopi kenya guyyaarra qabanne sinipyaanne jirra sin keessummeessuun kan isin faana turu an bulii bakkooti oduu guyyaarra kan isin dhageessisu ammoo an odaa sabaati aggeffatoota kenya harka fuune umata bitim sani umata namata masa razatan chukutani ru udela jrevani ru jollemi damani mana yala ke sa yala majran ba heddu tujir ama magala bro qofo so intehin magala hargeisa magala kila somaliland gutu feisatti umanni umata kananu rarafa umanni kun namanya ta jicca jireni jicchu da diradala kanam madageessan gocha mootummaan koronii fataa wayyaane dhimma mormii oromiyaa keessatti uumamee jiruun walqabate ilmaan oromoo irratti raawwachaa jiruu fi haala baqattoota oromoo biyya somaaliyaa keessa jiraatan irratti taasifamaa jiruun kan walqabate bilbilaan jiraattota haasofsiisne keessaa kan fudhatamedha. Kunis qaama oduu keenya guyyaa har'aa keessaa kanneen hangafaa ta'u. Mormii uummanni oromoo yeroo ammaa biyya keessatti taasisaa jiru irratti kan muummeffatu. Qophii addaa fi dhaamsi raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaas yeroo isaanii eeggatanii isiniif dhiyaatu turtiin keessan waliin haa ta'u isiniin jenna bal'in oduu keenya guyyaa har'aaf odaa sabaa kunooti. Mormiin dhimma hojiitti kama karoora maastar pilaanii mootummaa koloneeffataa wayyaaneen wixineeffame irratti uummatni oromoo baatilee lamaan kanaaf taasisaa jiran. Osoo adda hin citin har'a kan ga'e yeroo ta'u guyyootii lamaan kana erga koreen giddugala dhaabbata dhaadiyoo haqamuu karoora maastar pilaanichaa ibsee asittis mormichi haala jabaa ta'een itti fufuun magaalaalee oromiyaa garaagaraa fi yuunivarsiitiilee impaayirittii keessatti argaman hedduu keessattis haala jabaa ta'een itti fufee jiraachuun isaa beekame. Haaluma kanaan mormiin barattoota oromoo yuunivarsiitii amboon guyyaa gaafa amajjii 11 bara 2015 yookaan wiixata galgala eegalame. Jabaatee itti fufee kan jiru yeroo ta'u barattootni kun guyyaa gaafa qibxataaf roobis dhaadannoolee gaaffii dhimma abbaa biyyummaa saba oromoo calaqqisiisan garaa garaa gargaaramuun mormi isaanii bifa jabaa ta'een taasisaa turuun isaanii dhagaame. Guyyaama gaafa wiixataa kanarraa aansuun humni waraana poolisii federaalaaf agaazii mootummaa wayyaanes barattoota oromoo irratti tarkaanfii gara jabeenyaa gurguddaa fudhachaa kan jiran yeroo ta'u barattootni oromoo miidhaan qaamaa gurguddoon irra gahes mana yaalaa seenuun wal'aansarraa akka jiranidha. Hanga har'aattis mooraa yuunivarsiitichaa keessaa barattootni eessa buuteen isaanii wallaalamuun gara mana hidhaatti geeffaman jedhamuun shakkaman lakkoofsaan hedduu ta'uu isaanii fi kanneen agaazii mootummaa wayyaaneen miidhaan guddaan irra gahe keessaa muraasni ammoo tajaajila wal'aansaa dhokkamuun rakkoo hamaaf saaxilamaa jiraachuun isaaniis beekame. Haaluma walfakkaatuun reefi dargaggoo Oromoo Abdataa Olaansaa jedhamu erga guyyaa gaafa qibxataa jechuun amajjii 12 bara 2015 magaalaa Amboo seenee eegalee hanga har'aatti mormiin uummata magaalichaan jabaatee itti fufee kan jiruu fi sirna awwaalchaa dargaggoo Oromoo kanaa guyyaa gaafa roobii gaggeeffame irrattis humna agaazii mootummaa koloneeffataa wayyaaneen dhukaasni baname lubbuu ilmaan oromoo biroo galaafatee akka jirudha.
haala magaalicha keessatti uumamee fi yeroo ammaatti isa adeemsifamaa jiru hubachuuf gara magaalichaatti bilbillee turre. Jiraataan magaalichaa tokkos akkas jechuun nuuf ibsuu eegalan. Sirraa qabsaa'aan abdataa loon saddee sana du'ee hedduutu ture. Booda immoo garaan bootti fidan uummanni simachuudhaaf ba'e. Uummanni gaafa simachuudhaaf ba'e sana simannaan kun hin barbaachisuu dhalatee fakkaate yaadni isaanii. Uummata bittimsanii uummata namoota muraasa rasaasaan jibbutaniiru. Rasaasa ishee nama gochisu sanas dhukaasanii uummata olii gara bittimsanii uddeedhaan sirreebaniiru. Edda reebanii booda ijoolleen baay'een amma awwaal jirratti hirmaateen turan. Ijoolleen dhalannoo keessaa turanii bittimsuudhaaf isaanii turanii gaafachuu deemna. Garuu bittimsuu hin dandeenye. Dhaadannoon akkuma kana dura jechuudha. Wayyaaleen hin bishitu. Ijoolleen barattoonni keenya jeefamuun qabu. Biyya keenya gurgurru. Gaafa keenya calattanii hin gurgurtanii uummanni akka gibira kaffaluu hin qabaanne uummanni akka garbummaa nuuf fi wantoota kana fakkaatan. Maal seetee nama achi waajjira fayyaa keessa hojjetu hospitaala keessa hojjetu gaafa inni ture kana hojii wal qabate jechuudha. Ijoolleen miidhamanii mana yaalaa keessa yaalamaa jiran baay'ee hedduutu jira. Akka jiraataan kun nuuf ibsanitti mormiin uummataa fi tarkaanfiin loltoota mootummaa wayyaaneen fudhatamu akkuma jirtu ta'ee. Reefi dargaggoo Oromoo Leencoo Dinqisaa jedhamu yeroo lammaffaaf guyyaa gaafa kamisa dheengaddaa magaalicha seenuun ammoo haala magaalittii keessatti uumamee jiru daran hammeessuun uummatnis mormii isaa haala hedduu jabaa ta'een gaggeessaa kan jiru yeroo ta'u loltootni mootummaa wayyaanis gama isaaniin tarkaanfii isaanii fudhachuu cimsanii itti fufanii akka jiran akkas jechuun dubbatu. Leencoo Dinqisaa kan kaleessa waajjira funaansaa keessatti rukutame reenfa isaa gara finfinneetti geessanii har'a amboottii gashaan jiru. Inni immoo akka sirna awwaalchisaatii magaalaa Amboo keessatti hin gaggeeffamne akka miidhama akka dhaloota isaatiif naannoo waddeessaa irratti akka awwaalamu dirqamsiisaa akka jiran. Oduma wal fakkaatuun guyyaa gaafa amajjii 10 bara 2015 galgala barattootni Oromoo Yuunivarsiitii Harmaayyaa sagalee mormii isaanii dhageessisuun kan wal qabate humna waraana Agaazii Mooraa sana keessa buufatee tureen. Reebichi guddaanii fi dhukaasni irratti banamee kan ture yeroo ta'u barattoota kanneen keessaa hedduunis miidhaa guguddaan irra haa ga'u malee wal'aansa fayyaa gahaa argachaa kan hin jirre ta'uun isaanii hubatame. Haaluma wal fakkaatuun mormii yuunivarsiitii Jimmaa fi Dirree Dawaa keessatti barattoota Oromoon eegalame haalaan jabaatee kan itti fufee jiru yeroo ta'u mooraalee yuunivarsiitota kanaa keessattis barattootni Oromoo addatti qoodamuun reebichaaf miidhaa gurguddaan kan irratti raawwatamaa jiruu fi haalli mooraalee kana keessatti uumames gara jiraattota magaalichaatti babal'achaa kan jiru ta'uun isaa ifa ta'e. Oduma wal fakkaatuun guyyaa gaafa amajjii 13 bara 2015 godina Arsii Lixaa magaalaa Shaashamannee fi Kofalee keessatti barattoota mana barnootaa sadarkaa lammaffaan godina Wallagga Bahaa Aanaa Sibusiree magaalaa Cingii fi Aanaama kana ganda Baabboo Kuubee jedhamu keessatti akkasumas godina Wallagga Lixaa Aanaa Mana Sibuu ganda Laaftu Salgaa jedhamu keessattis mormichi haalaan jabaatee adeemsifamaa kan jiru yeroo ta'u godina Hararge Bahaa magaalaa Laangayii keessattis barattoota mana barnootaa sadarkaa lammaffaa magaalichaan mormiin kun cimee itti fufee ooluu isaa odeeffannoo maddeen keenyarraa arganneen hubachuun danda'ame. Itti dabalataanis erga mormiin waggaa kana Oromiyaa keessatti eegalame kaasee hanga har'aatti magaalaalee Oromiyaa ganda hunda keessaa lakkoofsi ilmaan Oromoo mana hidhaatti rabbatamanii dachaa dachaan dabalaa kan jiru ta'uu fi mormiin eegalame kunis magaalaalee Oromiyaa hunda keessatti jabaatee itti fufaa jiraachuun isaa odeeffannoo sabaa himaalee Oromoo fi kanneen addunyaa garaagaraa irraa arganneen hubachuun danda'ameera. Dhaggeeffattoota keenya haala mooraalee yuunivarsiitota Oromiyaa keessatti tahaa jiruun kan wal qabate barattoota dubbisne qabna. Kunis qophii keenya addaa keessatti bal'inaan kan isiniif dhiyaatu ta'a. Mootummaan koloneeffataa wayyaanee ilmaan Oromoo miidhaa dararaaf ajjeechaa isaanirra ga'u dhiyeessuun gara biyya ollaatti baqatan tooftaalee adda addaatti gargaaramuun duula yakkisiisanii mana hidhaa seensisuu fi hawaasa biyyootni sabni kun baqattummaan keessa jiraatuun wal dirsiisuus baafachuun hojii eegalee kan jiru ta'uun isaa beekame. Haaluma kanaan biyya Somaaliyaa magaalaa Buroo jedhamu keessatti baqataa Oromoo maqaan isaa ifa hin taane tokko irratti himata daa'ima nyaata jedhamu irratti banuun mana hidhaa magaalichaa seensisanii kan jiran ta'uu odeeffannoo guyyaa gaafa amajjii 11 bara 2016 televizyoona biyyattii Muktaar jedhamu irraa arganneen hubachuun danda'ame. Haala uumame kana hubachuuf gara Somaaliyaa magaalaa Hargeessaatti bilbiluun baqataa Oromoo tokko dubbisnee turre. Innis akkas jechuun dubbata. Tole gaariidha. Guyyaa 11 ji'a 1 bara 2016 jechuudha TV Istaar jedhamuu fi Bulshoo jedhamu kan biyyattiitiin. Nama tokko lammii Oromoo tokko qabuudhaan magaalaa Buroo bakka jaamtutti qabuudhaan daa'ima xiqqaa tokko nyaatee jechuudhaan gartee
tiviidhaan agarsiisanii ibsallee itti kennee jechuu ajajaan waraanaa kafakkatanii. Maqaan inni lammii Oromooti Oromoota jedheetti dubbatee jechuu afaan Somaaleetiin anaa jala taa'ee dhageessate nama gartee rakkatee biyya dachiis dhabee biyya dhiibbaa gabrummaatiin biyyaa bahe ta'uu adda baafanne magaalaa biroo sanitti himatanii uummataatu himee uummataatu nu harkaan ga'ee jee poolisiin odeessa akkanaa kana ajajaan bakka sanii tiivii irratti ibsaa ture jechuudha. Akka namni kun jedhutti duulli kana fakkaatu kan eegalame bara 2015 irraa jalqabee akka ta'ee fi gochi kunis gocha mootummaan Itoophiyaa harka keessaa qabu ta'uu isaa akkas jechuun nuuf ibsa. Akki itti maxxansuu danda'an waanuma gartee ammaan kana daa'ima mana seeneetti warri hin jiruuti ija laallatee ka duraanis nama nyaachaa ture jechuudha ajajaan bakka sanii hoggaan dhaga'u beeka. Ija laallatee ija nama gurguddaa laallatee daa'ima xiqqaa mana keessa ciisu akkasitti seenee nyaachuu eegalee jiraan dhaloota Oromoo Oromote qoromii edda Oromote jee qabiilaa Oromoorraa kan dhalate jee dubbate. Amma magaalaa biroo qofa osoo hin tahin magaalaa Hargeessaa magaalaa filaa Somaaliland guutuu keessatti uummanni uummata kana nurraa raafaa uummanni kun nama nyaataa jechaa jiranii jechuudha dhiiraa dhalaan. Waan saniif ta'ee mootummaa Itoophiyaatti waliin harkee wal keessaa qabanii. Kanaan duraaf jaakka odeessa qabdanii nama hedduu baas keessaa qabanii ukkaamsanii waraanni seenee ukkaamsee kennaa ture. Ka duraatiin adda wanni godhe tokko fincila guddaa gabrummaa ammaan kana biyya keessaa beeyitoonni barattoonni uummanni mootummaa inni dura ittiin dhaabbachaa jiru kana isaanilleen gartee mootummaa gabroonfataa kanaanis waan ajajamaniif jecha. Arrabaa fi yookiis olola gartee harka wal keessaa waan qabaniif jecha wanni kun kan nurratti xiyyeeffatamee jechuudha hawaasa biyyattiin itti kaasuudha. Oduun guyyaarraaf qabannee isiniif dhiyaanne kan hanga ammaati qophilee keenyaaf waliin turtii dansaa qabaadha. Koloneeffataa wayyaanee saba Oromoo akka sabaatti biyya Oromoo Oromiyaas akka biyyaatti dhabamsiisuuf baafatee kaachaa jiru har'aa dura dhaabbachuuf gaaffiin barattoota Oromoon bara 2014 keessa eegalame bara 2015 kanattis daraaree as bahuun hanga sadarkaa sirna mootummaa empaayeriitti raasuu irra gahee jiraachuu hunduu quba qabna.
Mormiin barattootni Oromoo Yuunivarsiitii Oromiyaa garaa garaa keessatti taasisaa jiranis mataa qabsoo sabichi yeroo ammaatti taasisaa jiru ta'uun jabinaan itti fufee akka jirudha. Oolmaa barattoota Oromoo kan torban kanaa hubachuuf gara mooraa Yuunivarsiitiilee Oromiyaa garaa garaatti bilbiluun barattoota muraasa haasofsiisan ture. Barataan nageenya isaaf jecha maqaa isaa himuu hin feene tokko haala mooraa Yuunivarsiitii Amboo keessatti taa'aa turee fi ofii isaa irraas ka'uun miidhaa irra ga'e akkas jechuun naaf ibse. Torbee lamaan fuulduratti yeroo ta'etti doonii keessa taa'aa ture nuti hundumti keenya jiru doonii hundumaa dhiqanii caccabsaniitu barrisa. Itti ol seenanii ijoollee hundumaa reebaa turan jechuudha. Gaafa nu bira ga'anis immoo gadi nu fuudhanii nu reebanii kottii nu fuudhanii gaafa ba'anii duukaa ba'anii inni tokkoos nama dhahaa tokko sasaatti nama dhahaa sana dhiyeessu isaa utuma jiru bakka akkatti qaxxamanii baay'ee laafanii turre. Akka yeroo isaatti rakkoon tasa ga'ee saggoon koo gara mirgaan buqqee harkifoonni bitaa tiqilee koo irratti cabee ture miilli koo illee akkasuma baay'ee miidhamee tarkaanfachiifame dhawee ture cinaacha koo gara. Bikaa kanaa illee baay'ee qaamaadhaan nadhiikanii mangaa korallee nadhiikanii jechuudha. Tole sana booda gara buufata fayyaa deemtee ollaansa argattee turte jechuudha. Sana booda gidduu mooraa keessa mana yaalaa jirus jira achi deemnee. Tole. Ambulaansii illee nuuf ajajamuu deddeebi. Sana booda gahootii koo nabaatanii gara mana hospitaala Amboo keessa jiru nagaan achitti guyyaa tokko booddee ciisee ergan yaalii. Achitti naaf keellee caba wanta ta'eef ogeessa caba jechuun argachuu hin dandeenye. Sana booda gara maatii kootii firoottaa koo naqamtee irra jiran deemee yaalanii turuun tokko achi dhagaa ture. Kan irra siin immoo barumsii jalqabeera. Sanii jalqabdee taa'an immoo tarkaanfii irratti fudhannaa wanta jedhuun gara mooraatti guddisanii. Torbee tokko erga baran yeroo immoo ammallee kunuun rakkinni hamaan baay'ee mana jiran hin ragee jiraachuu dha. Rakkina akkamiitu isin hin ragee jechuu keeti? Ani bakki alaabaa nyaachuu gaafa jennu agaarota fidanii balbala keenya balbala mooraa keenya fuulduratti kan illee ammas biqiltuun duraan dhiisan kalee gara dhibee hin dhaan jechuudha. Yoom kun kan ta'u? Kun erga gargara jechuudha naannoo sababii tokko keessa. Tole. Ijoollee baay'ees immoo ari'anii naannoo sana naannoo kaampaasidha warri kaan bakka galanii warri kaan baqatanii mana namaatti lixanii anis bakka deem mooraatti seenee edaa kan guutuu na dhukkubaa fi haasallee mana yaalan ciisaa jechuudha. Itti'aan sun haala mooraa Yuunivarsiitii Dirree Dawaa keessatti uumamee fi miidhaa barattoota Oromoo irra ga'ee subachuuf gara mooraa sanaatti barataa tokkotti bilbileen ture. Innis akkas jechuun eegale. Gumaa barattootaadha. Gumaa barattoota Yuunivarsiitii biraatti maaliif barattoonni Oromoo iddoo biraatti Yuunivarsiitii biraatti du'uudha. Tole. Darbee immoo dafnii mootummaa Oromiyaa akka malee maaliif saamamaa yookiin waa'ee maastar pilaanii hangafi dubbichaa maastar pilaanii uumamuu. Tole ergasiiti haalli barattootaa fi humna gaazii yookaan immoo humna waraana mootummaa Itoophiyaa gidduutti uumame maal fakkaata ture? Humni federaalaa yeroo gidduu dhufan barattoota isaarraa bichumaan galanii barataanis ofirratti ni ilaalle amma danda'amu barataanis dhagaadhaan ofirraa qabachaa ture. Tole. Kana booda erga dhufanii yeroo muraasaaf gidduu keessa turanii barattoonni anis keessa hin ture wanti keenya doormitti namnee ture. Naannoo daqiiqaa soddomaa booda lafti xiqqoo akka dukkanaa barbaade. Kana booda doonii jiru hundumaatti seenanii doonii buloo keessumas ta'atii hunduma caccabsanii gadi miyaasanii sagadi miyaasanii lama lamaan ol qabsiisanii ijjechi namni reedichi namni akka hundumtu nuree baabulan. Sana booda maaltu ta'e? Egaa lubbuun yeroo. Yeroo nuyi ilaan sana akka naannoo facaasaa naannoo isaatii tura lamaa booda dubbiin kan inni geenu mana yaa nu geessanii nuun nama baay'eedha kan namni naannoo nama 200 wayii nuyi ilaan isaatii sana mana hidhaa bullee jechuudha nyaata malee nyaan tokko malee facaasaa sabaana facaasaa sana nuyi ilaanii nyaata malee nu oolchanii mana isa booddee roobii sana galgala isaa naannoo isaatii tokko booddeedha kan isaan nu gadhiisanii galee. Tole mee mana hidhaa maal jedhamuttidha kan hidhamtanii turtan? Mormiin sunis yeroo guyyaa gaafa kamiiti kan inni eegalee akkasumas immoo barattootni lubbuun isaanii darban yookaan immoo loltoota mootummaa wayyaaniitiin ajjeefaman jiru jedhama. Inni kun hagam dhugaadha. Kanarraa maal beektaati?
mana ini lah sana kaziran nanti kaziran lah orang non pas kaziran lah sebab udah zafar robi lah murni seorang kan ini juga kan sebab kamu murni ini nawan ni juga lah mama tulis segera dah rubuh para kader ni ya orang tu mana ini lah sih orang ini saat itu ni kan nanti dormi ke ni kita tu orang kanak kedua jero mama tu first ini dua galan ini argani sebab dia non nak dormi tinggal ni sih mana orang ini kan kami nanti kita tu dia semua ay belok kita ni mau join tu re walau kehilangan meter itu kok kehilangan meter ni sekarang ni kami dari mana alih ni eskis tu re atau juga dia atau tiga kan tiga atau mau malam ada ni seni ramalan dan antara guna jadi tu ni kita faham ni kan mau Hala guyyo tadar bankesa mora university harmaya ke setti barato to oromora tetes ubachuf barata qamor mi kana ke sa tokote yargde asusi centre innis akkas jechun nafim agazi ila no rosu khan rafasa no kuasa turani barato te dugati vale argati ammo barato ne tu mira manech alcanzun mira mane chimbo de fani barato tonda ofani kare stato mi to fani churani mora sene to galgal masana kun e galgal masana ichu acchi hidatto qavanno swanun derai kani acchi halkan gutu acchi turani barattota tannin kesa barattota tigre amara barattota samira kannen nanau nanu dati dufan kan oromo intai erga adaba aidani isan kota galaisine rakon qabdan mujedani e kan galsani boda tole barattota oromo ta hinduma bakatko qabanya halkan gutu uden tuma bulani halkan gutu ki istatumi mora a kupami la ke tatti halkan gutu ga uden tuma bulani ndoba barato ta hammate ira adam basani filani inde mane che galka ganamazan e seges dara chan ge janim benne nit e setta kan gutu nim benne barato ta madokko ke sa maka kabatani ka inde mane tole baye to la kopsan la gam to rendau am bektu ke sa kabda baratu ta mu fudani de mahangala ko sananga shantama fatu malanje de yat tole mega mi dagur gudatu baratu tarage jedama me baratu ni lubun sani darbe ni jira yo kan mu balagur guddan akabe maltu jira kan ti raif suru ndesu baratu ni ba mi dangu kiki manera akabe ba ye de sanke sa tokko barata desta ware jedan barata sira ugala mafati arkan fi yeddu ba yesu kone sa ba ye ti ma de fretame tuwe isanke samo barata ne famiji jidamu jira isanke samo kan kabata mambe kam barata fami yusuf abdi jidamu barata injineriti akasiti rasasa na jefeme e tokko chama ka ina kenne garu kan ajefana barato talama kuni morama university sana ke sati mora university aramaya ke sati daga kuma de ngada gafa sambata gargala gafa sambata niti witata ganama yechu sambata ra utata ganama arashi tarkam se dikichima ratu gefa ole guya na nawaza chani aga turbati dikichima baratu parra dikefa ma gara yu yero mi dama kinwasi ra dakara accidente ullanchi ke namunji okan te kinimu ma isho to kol fakata to kono ma kenani yo ullanchi si ke namunji ro yero mi damte hospital clinic accidente achuma ka bani gara mana ida sinde mamale unu ullanchi ga si ke namunji sana qopaanin abbanne haala mora university jimma ke setti barattoota oromo ragefi tarkaanfi waraana motumma kone fata wayyaanen barattoota oromo irratti fudatame hubachuuf gara sanatti bilbileen ture barataan nageenya saabjecha maqaa isaa ifa gochuu hin barbaanne tokkos akkas jechuun naafimuu eegale actually barataa sana barattoota sana keessa jiru qofa naannoo marrummaansa kanarra kaasee hanga qaama saalasaatitti bombi dammi dame amma ye ofisati mujadalotan demidolo seda madaye yoga garo stala gifamu koso yalli fayango damenis
qorannoon poolisii irratti ta'e nama miidhamee jiru kana utuu opereet illee godhanii yaaliin gara waajjira poolisiitti deebisanii dhaqanii hidhanii turan. Caala baay'ee kan jedhamu mucaa barataa seeraa waggaa shanaffaa tokkofa hedduu naannoo cinaacha isaarraa miidhamee jira. Argite yoo ta'e illee suuraan isaa qilleensa irra oolee jira amma FB'dhaan. Dhugaadha argeetiin jira sana. Mee haga ammaatti barattootni Oromoo miidhaan qaqqabe yookaan ammoo kanneen mana hidhaatti guuraman jedhaman lakkoofsaan hagam akka ta'an beekuu ni dandeessaa? Barattoonni dhiyeenyaa rakkicha furdisaadhaati. Miidhaa cimaan dhaqqabee barataa torbaa walumaa galamoo barataa 33 kan asirratti yaalamaa ture. Eedana kana ammoo daayireektii kan suuraan fuudhame barataa 2dha. Kan guuramaa turan immoo baay'inni isaanii kan hin beekamnedha jechuudha. Kanneen miidhaman kunoo wallaansa gahaa argachaa jiru? Ijoollee muraasa argatanii kan keessaatti akkaataan itti opereeti godhan illee ogeessi yoo eksireen ganaa irratti ka'ee gara fuulduraatti yaalame malee asitti kan yaalamuu hin dandeenye fa'aa deebisanii kan jedhan. Boombii darbatame jettu kana qaama kamtu darbate? Qaama kamtus harka keessaa qaba jedhama darbatamuu isaa irratti? Kun egaa waan beekamaadha. Barataan qubeessaa fi dabtara malee kan hin qabne boombii dhoosuudhaan homaallee gochuu kan dandeenye eenyumtuun beeka. Barattoota bakka sanatti mormii taasisaa turan irraati wanti dhageesse yoo jiraate boombiin sun haala akkamii keessatti darbatame jedhama? Namni arge tokkoyyuu hin jiru? Ijoolleen mooraa kittoo furdisaa keessatti argaman barattoonni teekinooloojiidhaa akkanatti manitti odeeffannoo akka naanga'anitti. Hayyee. Gaazii imimmaanii sun ergii darbatameen booddee haala hin beekamneetiin kan isaan boombii darbatanii ijoollee irratti miidhaa qaqqabsiisan. Tole meegaa akka barataa Oromoo tokkootti gaaffii tokkoon si gaafachuu barbaada. Akkuma beekamu dhiyeenya kana dhimma maaster pilaaniin kan wal qabate dhaabbatni dhaadiyoo yookaan immoo koreen gidduu dhaabbatichaa ibsa tokko baasaniiru jedhama. Ibsi kunis waa'een dhimma maaster pilaanii akka dhaaba isaaniitti fudhatama kan hin qabaannee fi haqamuusaas ifaan ifatti dubbatanii jiru. Mee ibsa ba'e kanarratti ati yaada akkamii qabdaa? Akkamiinis ibsita? Ilaalcha akkamii qabdaafis? Ani akka barataa Oromoo tokkotti akkuma keeyyataa heera mootummaa Itoophiyaan kun baasee jirutti yoo ta'e hiraarkii of sitiishin kan jedhamu hin jira. Sadarkaa yookiin immoo gulantaan heeraa hin jira. Gulantaa heeraa kana keessatti dhimma cabsheen Oromiyaa baase tokko cabsheen daldalaa koffisuu hin danda'a yookiin immoo diiguu hin danda'a. Ammayyuu qabsoon eegalame kun dhimma maastir qofa osoo hin taane dhimma firii Oromiyaa jedhu hojiin kan walqabate keessatti uummanni keenya yeroo inni itti waan biyyummaansa dhugaatti haga mirkanaa'utti qabsoosaarraa duubatti deebi'uu hin qabne. Firii Oromiyaa yeroo jedhu Oromiyaa walaboom, Oromiyaa bilisoom, Oromiyaa aadaaf seenaa ishee dhugaatti keetti kabajame afaan ishee dhugaatti afaan saba Oromoo ta'e fakkeenyaaf abdii Oromiyaa yoo fudhanne Oromiyaan kutaa yookiin immoo isaanidhaan hedduu hin qoodamne osoo hin taane actually I think Oromiyaa is one country biyya malee Oromiyaan kutaa isa isaan jedhanii qoqqoodan kan namatti. Kanaaf haga qabsoon Oromoo, qabsoon barattoota keenya, qabsoon qeerroo bilisummaa Oromoo, Oromiyaan bilisoomtuutti itti fufa. Tole egaa uummata Oromoo akkasumas barattoota Oromoo qaamaan qaama mormii kanaa ta'anii keessatti hirmaachaa jiran yookaan immoo qaama qabsoo kanaa ta'anii keessatti hirmaachaa jiraniif dhaamsa qabdu yoo qabaatte carraasiif kenneera. Qabsoon uummatni Oromoo taasisaa jiru kun haga kamiitti itti fufuu qabaa? Bifa kamiinis adeemu qaba jetta? Sochiin eegalame akka duubatti hin deebine. Yeroo ammaa kana barataan yuunivarsiitii adda addaa keessatti sochii gaggeessee fakkeenyaaf kanaan dura soggoota darbanitti sochiin gaggeessa garuu deebi'ee sochiin kun akkaataan beekamne hin qabbanaa'e barataan dhumaatiin lubbuu hedduu egaa qaqqabeen booddee otoo mirgi isaa hin kabajamiin otoo abbaan biyyummaan isaa hin eegaminiif haga yoonaatti kan ugguramaa jirudha sabni. Ani kanan jedhu barattoonni keenya, uummanni keenya, hawaasni Oromiyaa qabsoo eegalee osoo duuba hin deebiin osoo laaffisiin haleellee addiin irratti raawwachaa jiru kana osoo hin sodaatiin qaamolee quunnamtii, qaamolee hooggansaa kallattii adda addaatiin organaayizeeshinii haaraa uummata ofiisaatiin socho'uu qabaa qaamni ala jiru akkasumallee hawaasi keenya biyya alaa jiru tumsa akka nu godhan hedduu gaa dhaamsa kootiin. Yaroo dheeraa.
jalkabarraa kaasuun turtii keessan agaammaan waliin qabaattaniif galatoomaa isiniin jenna dhaggeeffattoota keenya jaalatamu. Amma kan isiniif dhiyaatu dhaamsa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Sagantaa keenya yeroo biroon aga walitti deebinutti turtii gaarii isiniif hawwina. Dhaamsa keenya guyyaa har'aa waliinis odaa sabaa kunooti. Sabni Oromoo jireenya impaayera Itoophiyaa keessatti hanga har'aa taasiseen hagam akka miidhamee fi qabsoo jireenya isaa jijjiiruuf haqa isaas kabachiisuu hin dandeenye keessatti hirmaachuun aarsaa bu'aa hin qabne hedduu kafalaa har'a kan ga'e ta'uun hin dagatamu. Aarsaa dogoggoraan isaa ta'u ijaarsa impaayerittii irratti ilmaan Oromoo kafalan akkuma jiranitti dhiisne kan jijjiirama impaayerittii keessatti argamsiisuuf Oromootni taasisan yoo fakkeenya fudhanne sirna impeeriyaalizimii mootichaa Haayile Sillaasee kan Oromoon lafa isaa irra qote naftanyoota ittiin sooraa ba'e kuffisuuf taasifame keessatti gumaachiif qabsoon ilmaan Oromoo taasisan kan saboota impaayerittii biroo kamiinuu caaluuf dorgommiis hin qabne ta'uun hin dagatamu. Haa ta'u malee jormaan ilmaan Oromoo taasisan kan gaaffii saba isaanii deebisee fi kan mirga ilmaan isaaniis kabachiise osoo hin taane kan habashoota biroo gara aangoo impaayerittiitti ol baasee fi kolonii tokko irraa gara kolonii birootti kan saba isaaniis ceesise ta'uun kan hin dagatamnedha. Sirni kominizimii dargi kan mangistuu Haayile Maariyaamiin hoogganamuu fi kan jormaaf qabsoo qaqqaaliin ilmaan Oromoo taasisaniin aangoo impaayerittii gonfate aangoo irraa buusuufis qabsoon ilmaan Oromoo taasisan dhiigni ilmaan Oromoo dhangala'ee fi lubbuun beektotaaf qaqqaalii ilmaan Oromoo manca'e lakkoobsa kan hin qabne ta'uu fi yeroo kanattis qabsoo gumaachi sabni Oromoo sirnicha dhabamsiisuuf taasisan kan saboota biroon dorgomsiisuun hin danda'amne ta'uun dhugaa eelaan isaa hin qorin jirudha. Haa ta'u malee sabni kufaatii sirna kominizimii gumaacha olaanaa taasise kan qabsoon isaa carraa sabootni biroon akka sabaatti of danda'anii beekaman afaan mataa isaanii dubbataniif eenyummaa isaanii isa dhugaattis akka boonaniif shoora olaanaa taphate sabni Oromoo har'a impaayerittii keessatti mirga akkamii qaba? Gaaffii isaa meeqatu deebii argate? Egeree jireenya isaafis wabii akkamii qaba jennee yoo ilaalle haala waggoota lamaan kana keessatti sabichi keessa jiru irraa deebii gahaa argachuun kan nama dhibu miti. Har'as mootummaa koloneeffataa wayyaanee kan saba Oromoo dhabamsiisuuf karoora yeroo dheeraa baafatee jiruu fi kan saboota koloneeffatamoo impaayerittii biroo irratti daba daangaa hin qabne raawwachaa jiru kan aangoo irraa darbuuf dhiiga isaa lolaasaa kan jiru lubbuu isaa egita hin qabne dabarsee kennaa kan jiruu fi harka duwwaa ta'us waraana koloneeffataa wayyaanee dura dhaabbachuun impaayerittii raasaa kan jiru ilmaan Oromoo ta'uun dhugaa ijaan argaa jirrudha. Kun dhugaa nuti har'a ijaan argaa jirru ta'us har'a irra dhaabbannee kaleessa ilaaluun kan borii tilmaamuuf yoo yaalle seenaalee kaleessaaf har'aa irraa wanti hubatamu tokko yoo jiraate gurmuuleen koloneeffattoota Habashaa gargaarsa ilmaan Oromoon yoo ta'e malee walii isaanii illee cabsuu yookaan kuffisuu kan hin dandeenye ta'uu fi yerootti humni qabsoo ilmaan Oromoo sirna impaayerittii kuffisuu akka danda'u dhugoonfatanittis gaaffiin saba Oromoo gaaffii haqaa ta'uu isaatiif dhugaa bahu kan eegalan akka ta'ee fi qabsoon saba Oromoos qabsoo haqa irratti muummeffate ta'uu ifaan ifatti dubbachuun mallattoonis dhugoomsanii tumsa waloo uummachuuf waamacha dhiyeessuu kan eegalan akka ta'edha. Egaa kufaatiin mootummaa koloneeffataa wayyaanee dhiigaaf lubbuu ilmaan Oromoo mirkonomaa jiru har'aa kun gaaffii saba Oromoof deebii waarawaa argamsiisuu kan danda'u ta'uu isaaf ragaa akkamiitu jira? Jormaan ilmaan Oromoo har'aa milkaa'ina saba isaanii borii argamsiisuu ni danda'a? Kun akka ta'uuf qabsoo bilisummaa Oromoof jaarmiyaaleen siyaasaa Oromoo hagam qopheedha? Diina isaanii kanneen aangoo impaayerittii deebisanii gonfachuuf qabsoo taasisaa jiranii fi galagalchoo fuula saantimaa sirna kolonii wayyaanee ta'an har'aa irrattis aboo argachuu fi aangoo gaaffii saba isaanii deebisuu isaan dandeessisu qabaachuuf jabina akkamii qabu? Tarsiimoo gaaffii saba isaaniif deebii waarawaa argamsiisuu danda'u akkamii baafatanii gulufaa jiru kan jedhu of gaafachuu fi deebii akkasumas furmaata maayii itti kennuun yeroon isaa har'a osoo hin taane amma ta'uu dhugoonfachuun barbaachisaadha. Kana yoo hin taane akkuma baroota darban dhiigni ilmaan Oromoo jijjiirama impaayerittii keessatti argamsiisuuf lolee guyyumsa habashootaan milkaa'ina hanqatee habashoota biroo gara aangootti afeere carraa wal fakkaataan kan saba Oromoo quunnamuuf jiru ta'uu isaa ammumaa kaafne haa dhugoonfanne. Oromoon ni bilisooma, Oromiyaanis ni walabamti. Raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa.